سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Nuun jedheemi warra gartee gama rabbiitti tattaafatee halkanii guyyaa sadaqaadhaan, khayriidhaan, toobataan, rahima maxxanfachuudhaan, obboleeyyummaa islaamaa jiraachisuudhaan, akkasuma gartee diinii rabbii irratti gartee halkanii guyyaa warra wal dorgomu san je harka qabeetiin gargaaradha jaabar. Lanahdiyannahum kun jaanu lamaan laamul qasam wallaahi tu keessa jira jaa. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. يا أمة مؤمنة توبة gama rabbii jabaadhaa jeen. Awsoo gartanii yeroon isin dabrine akka milkooftaniif jechan tawbata barrii isinii bane. إخوة الإسلام والإيمان, boqonnaan boqonnaa khayrii isinii haa taatu. وجزاكم الله كل خير. Akkuma ballama walii seenne, موضوع التوبة إلى الله وموضوع الإنابة إلى الله, gama rabbiitti deebi'uu fi gama isaa gartanii fuula deebi'uun barbaachisaadha. Kanaaf rabbiin keenya والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين nuun jedheemi warra gartee gama rabbiitti tattaafatee halkanii guyyaa sadaqaadhaan, khayriidhaan, toobataan, rahima maxxanfachuudhaan, obboleeyyummaa islaamaa jiraachisuudhaan, akkasuma gartee diinii rabbii irratti gartee halkanii guyyaa warra wal dorgomu san je harka qabeetiin gargaaradha jaabar. Lanahdiyannahum kun jaanu lamaan laamul qasam wallaahi tu keessa jira jaa. Rabbi osoo hin kakachiifamin kakachuun qalbii kee gadhaabuufi malee inni kakuutti naa joomuu bar. Kanaaf agartee rabbiin keenya ayata quraanaa keessatti maal nuun jedhe? وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. يا أمة مؤمنة توبة gama rabbii jabaadhaa jeen. Awsoo gartanii yeroon isin dabrine akka milkooftaniif jechan tawbata barrii isinii bane jeen. Akkuma rasuulli keenya عليه السلام إن بالمشرق إن بالمغرب je karaa aduun seentuun kanaan gartee باب بابا baaba tokko jira jaa rasuul rabbi عليه الصلاة والسلام. Osoo silaa namni fardaan qilleensa irra barrisu gulufe maqaani isaa hulaa gamanaatii ka'ee hulaa gamanaa gahuu hin dandeenye jeen waggaa 100 yoo cehellee. Meelaal nama fardaan cehu waggaa 100 halkanii guyyaa cehee kan inni hulaa isaa gamanaa haga gama kaanii gahuu hin dandeenye jechuu bal'ina isaa. باب التوبة baaba gartanii tawbataati. Osoo aduun achirraan hin baane of dhaqqabaadha. Amma immoo yeroon gabaabbattee beeki rabbi beeka. Alaamaa qiyaamaa nuu himamirraa yoo laal. Inuu akkuma gaafa duraa isinii himne ergamni rasuula rabbiitu عليه السلام alaamaa qiyaamaatti jenneemi. لأنه نبي آخر الزمان bar. Argite خاتم الأنبياء bar. Aniifati har'a waggaa 1442 har'a kunoo lama jennee bar. 1442 har'a guyyaan lama bar. إذن wanni gartee nuu haftee rabbumaaf beekalan. Innummaan barakaa isaati yoo nu sattare malee waan hanqana jedhee silaa namni guyyaa isii himuu danda'u miti. Ammoo gartee akka nabiyullaahi Iisaan je guyyaa qiyaamaa je namni hundi gaafatamee himuu hin dandeenye jeebo. Anammoo je akka gartee ajaa'ibaattiin itti dhiheessee isinii himaa je. Nabiyullaahi Iisaa bar روح الله, الله أكبر. Mee akkami nuu himi jedhaniin kan namni hundi dadhabe. Alaamaa isii je ergama nabi Muhammad ergamuu deemuu fi alaamaa gartanii dajjaal bahuu fi alaamaa gartanii duuba isiin dhaabbattu ani deebi'ee dhufee je akka gartee loon rimaan isii ulfinni isii guddatee warri gandaa jala laalanii saanii deemuu dadhabdee yaani miila qeensaan akkana ejjattu arra moo bori, arra moo bori, ilmoo lafaan nuu geessi jedhanii eegan sanittiin isinii himuu danda'a jeen. Alaamaa ajaa'ibaati jechuudha. Suni maalire? Isumatu itti ergamuu jiraata jechuu آخر الزمان. الله أكبر. Samaayii jahaffaa keessa akka jiru quba qabdan isin hundinuu. Hin duune nabiyullaahi Isaan, akka warri kufrii warri sobaa baanu sanii miti, hin duune, ni jiraa jechuu. Akkuma gartanii quraanni keenyallee gartee وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم بل رفعه الله إليه jedheemi rabbiin. Abadan hin duune, ofittiin fudhadhe agartanii nabiyyii kiyya gartee aduwwiif sheexaannee gartee itti taphachuu hin dandeessu jedhee Jibriiliin fuudhee achi qubsiisee ibaadaa isaa godhuu jira. Kanaaf rasuulli keenya qissaa isaa keessatti alaamaa qiyaamaati irra jaa rasuul rabbi عليه السلام. ما ظنكم, mee isin akkam, mee akka kam jirtan, daraja akkamirra jirtan gaafa isin nabiyullaahi Iisaa imaama taatanii salaachiftan? أويكون ذلك يا رسول الله? Sahabaan rasuula rabbi akki sun illee ni ta'a? Nabiyullaahi Iisaa روح الله nama akkanaa gartee ma'amuuma ta'ee nu duuba dhaabbatee salaachifna? نعم jaa rasuul rabbi عليه الصلاة والسلام. كيف بكم, isin ummata akkam, daraja akkamirra jirtu gaafa nabi Muusaan, nabi Nuh, nabi Iisaan isin duubaan dhaabbate akkami akkaataan sun jennaan, فينزل بين ملكين, malaayikaa lama harkarra kaateeti samaayii kanarraa gartee barrisaa gad dhufa jaa rasuul rabbi السلام. فينزل بين الحجر والمقام, agartanii maqaama Ibraahimii fi agartanii hajarul aswad jedduutti dib godhanii gabbuusan jeen. Qiyaasa gartee akka salaata subhii kanatti gabbuusanii jeen salaata subhii dura. Ka gartee rifeensa isaatirraa bishaan xif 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 jedhee akka nama gartee shaawarii amma gabbahutti rifeensi mataa isaa bishaan gabbu buusu yaa Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Fayakuunu yawma idin guyyaa gaafasii imaamni haramaa jaa Rasuul Rabbi alayhi salaam abdun min ibaadillaahi saalihiin gurbaa saalihaa tokkotu imaama jaa Rasuul Rabbi alayhi salaam. Ta'al salli binaa yaa ruuha Allah yaa ruuxi Rabbii nabiyullaahi Iisaa kottu nuun salaatika kunoo gartee dirreen kan keetii jennaan ani gartee ummata Muhammadiin salaatu itti dhadhee salaatuudhaan ajajame je'eeti isiniin salaatuu didaa isintu imaama ta'ee salaachisa akkam jettan jaan rasuul rabbi alayhi salaatu wassalaam. Alaamaa qiyaamaatirraa nabiyyullaahi Iisaan gadi bu'uudha. Alaamaa qiyaamaatirraa dajjaaliin agartee baabaluddi bakka jedhamtu amma bakka Falastiin Gazzaa gartanii ganda Gazzaa keessa baabaluddi jedhamtu achi cehee dhaqqabee ajjeesa. Ajaa'iba rabbiiti. Fayyada'u aljizyata wayaqtulu alkhanaaziira. Waan isin ajaa'iburraa waan dubbiin jajjabdu na sodaachifterraa karkarrootu heddummaataa jedhame. Karkarroo ciree fixaa jedhan aboo. Warri gariin gartanii Yahudaadha jedheellee fassare. Karkarroon har'a duniyaa keessatti warshaa itti guddisanii karkarroon agartee akka nyaatamu hayyamanii karkarroo infuloonzaa dhukkuba karkarroo irraa bahetu aalama fixaa jira ammaan tana. Akkuma isin beektanu jechuudha. Karkarroon qiimaa godhatee bineensi ajaawaan sun bineensi tortoraa nyaatu sun bineensi ajaa'aa fi kabaa'isa nyaatu sun kunoo gartee kunoo ollaa keenya garaagaranatti qalamaa jira ruksaan itti baafatamee jechuudha. Dhihoo gartanii dhihoo amata dabree kana 98,000 agartee taqriiban biyya Masriitii gartee nam tokko gaafa dhukkubni infuloonzaa sun dhufu eegartanii gabbaasanii qalan jedhan. Biyya Jarmanitti mabraatiin kun yookaan ifaan kun agartanii shinfillaa isaatiif garaachisaa kanarraa maashinatti cufu. Dhiimaa itti godhanii waan biraatti deemaa jira jechuudha. Kun maal si agarsiisa? Mee karkarroonuu lafa hin jirtu eessaa fuudhee ajjeesan jedhini wayii waliin qabamaa jira dubbii quba qabaadhu jechuudha. Wayii jala bilchaataa jira quba qabaadhu jechuudha. Waan na ajaa'ibee na boochisirra. Akka dubbiin waliin dhidhihaattee an sodaa qaburra. Madiinaatti Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam qissaa gartanii dajjaalii fi ahwaala qiyaamaati irraa dubbatanii maa min nabiyyin nabiyyii fedherraa haa ta'u nabiyyiin tokkollee ka dabre hin jiru illaa waxaddara ummatahu min sharri dajjaal. Sharrii dajjaalirraa ummata isaa sodaachisu malee hin dabarree jedhanii. Jennaan yaa ergamaa Rabbi dajjaal alaamaa akhiru zamaan hin jenne jedhanii. Naam. Maaliif agartee Muusaa fi Iisaa fi Shiisii fi Yuunusii fi Yuusufii warri kun maal irraa godhanii haasawarree jennaan yaani jabeenya hammeenya fitnaa inni ummata irra gabbuusu dachii rabbii kana irra gabbuusuu fi waan ajaa'ibaa agartee inni ummataan sobutu nama sodaachisaa fi jedhaniin wa ana haqqu bihi an unzira ummatii ana ka irra haqa qabu ka ummata kiyya gartee sodaachisuu jedhan rasuul rabbi alayhi salaam fa asifu lakum sifa gartee isaatii fi wasfii isaa isinii himaa ka innahu gartanii a'warul aynayni ijji isaa lamaan agartanii duuba a'waru aynil yumna jedhan ijji isaa mirgaa gartee bal'aadhaa quba qabaadhaa fa inna rabbakum laysa bi a'war rabbiin keessan gartanii ijji isaa gartanii guutuudha jedhan rasuul rabbi alayhi salaatu wassalaam idan inni kun qissaan isaa akkana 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 jedhanii rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam irraa dubbatanii farafa'a wa khaffada jedhe sahaabichi hadiisa kana odeesse bar qissaa dajjaal osoo dubbatan rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam wal fuudhanii sagalee dubbataa dhaqanii gadi qabanii nutti asaasanii jedheen ka'annanaa hattaa dhanannaa annahu fi naahiyati naqli. Ganduma gartee magaalaa masjida Madiinaa kana naqlii kana keessa teemira kana keessa qubataa namichi haga jennee sodaannu tokko rasuula rabbi irraa dubbatanii jeen. Sharrii dajjaalirraa jechuu alaamaa gartee gad dhihaate kanarraa waan rasuulli rabbii dubbatan fa inna almadiinata madiinaan kiyya gartee magaalaan kiyya madiinaa jedhan fayakuunu laha sab'ata abwaabin yawma idin guyyaa gaafasii hulaa torba qabdi yaa rasuul rabbi wallaahi hulaa torban ni lakkooyne gaafa madiinaa jirru hulaan torban guutamee jira maal jettan. Ka Jidda irraa seenu, ka Suuriyaa irraa seenu, ka Masir irraa seenu, karaa makiinaa torbanu ka madiinaatti gad seenu guutamee jira takka jedha. Waan ammallee ulamaa'in lafa sanii nuu himan hadiisa rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam gaara kunoo madiinaa gartanii masjida madiinaatiin gara mirgaa jiru san gaara gartee jaami'aadhaa fi masjida madiinaatiin gama jiru san gaara dheeraa jabala abu qubays jabala maqaa isaa waan tokko dubbatanii jabala sana gubbaa qubatee jira rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam jabala bara akka ulee ol dhaabbatu mee ajaa'iba rabbi dhaggeeffadhu. Jabala kana gubbaa qubatee dajjaal fayaquulu inna haadhihi madiinatu Ahmad. Isiin tun bar magaalaa Ahmadii je'ee argitee fayakuunu alaa kulli abwaabin malakun biyadihimul asyaaf. Malaayikaa gartee torban hulaa torban irra dhaabbatanii seefii luqqifatanii irra dhaabbatanii magaalaa Madiinaa seenuu dhowwan jedha. Dajjaal seenuu hin danda'u jedha. Achi gubbaa taa'eeti Madiinatu Ahmad jedhaa jira. Maaltu achi gubbaa jira beektu ammaan tana? Bar ganda namni itti dhihaachuu miti ilaaluufillee karaatti hin qabne. Gurbaan Fahdi mootummaa silaa isaantu mootummaadha. Gaara san qilee gaaraa san ka akka baharzaafii ol dhaabbattu gubbaatti mana jaareeti nam tokko amma keessa hin qubatu. Warshaa wayii achi hin jiru. Hojiin takkalleen achi hin jirtu. Namni kireeffatu hin jiru. Akkanumatti manni ijaaramee ta'a. Maaliif qopheessanii Rabbi haa beekuu dhiise. Achi gubbaa qubataa jira Rasuul Rabbi alayhi salaam. Namni iimaanni isaa xiqqaa sagaarra akkanaa namni karaan itti ol bahan hin jiru. Eessaan achi qubata itti ajaa'ibda yoo ati gaara san laalte. Rabbi keessa isin agarsiisu. Manni ijaaramee jira alaa kulli haal. Wallahu ta'ala alam. Rabbi beeka insha Allahu ta'ala. Rabbi sharri dajjaal jala najaa nu haa baasu. Kanaaf Rasuulli keenya alayhi salaam dawaa isaan nuu kennan taabileetii ajaa'ibaa isaan nuu kennan keessaa man qara'a 10 aayaatin min suuratil kahf namni gartee suuratul kahfiin aayata kurnan duraa haa ta'u aayata kurnan boodaa haa ta'u qalbii isaa keessa hifziin jiru laa yadurruhu sharru dajjaal fitnaan dajjaal agartee homaa takka isan gootu jaa Rasuul Rabbi alayhi salaam suuratul kahfiin aayata 10 yoo silaa guutuu haffazdeewu ati min al-awliyaa insha Allah ta'ala yoo Rabbi jee kanaaf agartee dawaa akkanaa akkanaa guurrachuudhaan falnarji ila Allah wa natuubu ilayh Rabbii keenyatti toobannee deebinee obboleeyyan kiyya khayrii akkanaa kanaan haa deemu osoman karaa deemuu qissaa dajjaalitti gartee miilli naan gore malee waa'ee dajjaal dubbachuutti hin jiru maaliif agartee ganaa mana hin jaarranne garaan utuu Awurooppaaf Ameerikaa biyyatti hin deebine ganaa tartiiban qajeelfanne sheekha maaliif waan qiyaamaa nu jala gannaa ixan je'inaa Rabbi beeka ani hin beeku umrii keessa nagaa hafte keessa Rabbi barakaa isinii haa kaa'u. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا. موضوع نكين موضوع توباتي أن أقوم أرارا مع يا ربي قدام سبحانه وتعالى لكن بشرط لمن تاب. شرطي توبة أفرغ تتي نما توبة تفجي شرطي توبة ويا إن قد دبنا تندبن إن شاء الله تعالى وآمن نما إيمان في توحيد ساجب فتي زمن أهباشي في زمن كفري في زمن منافقة في زمن قرتي عدو ربي لفق فجأته توحيدك جباتشوك أبدا جتشو كان رسول الله عليه الصلاة والسلام حديث صحيح كيستي وددت أن أرى إخواني أبو بران أبو لينكي يتوكو أرجونا كمال دي بوتشو جرا يا رسول الله السلام أولسنا إخوانك يا رسول الله ما نتو أبو لينكيتي متي يا إرجما ربي نما لبون كي نلبوك درا هباتو سينجر نبر نتجانين لا أنتم لستم إخواني إذن أبو لينكي يا متجين بل إنما أنتم أصحابي إذن أغرتي صحابة وانكيا وإنما إخواني بل أبو لينكي يجتون من سيأتون بعدي ورنا بودسي تشدفوا جراتو والله يا رسول ربي ككتني يا أبو لينكي يمي بكتي تناوجد أبدا والله ربنا ستر ونبيكو سلاهو جالالي غوغويدون سوا جالالا jedhamtu akka gartee jaalala ilmoo daljeessaa nama harkaa ta'uu jirti nama garii yeroo gartee aduun jabaate mataa gubbaa baatti ilmoo yeroo gartanii roobaa ammallee fixeensaan ofirraa buufti garaa jala baatti waan ajaa'ibaati jaalala harka rukutaa bullaa mawlida jenna bakka gariitti sanaa mawlida jedhanu lafa hin jirtu sunnaa rasuula rabbii immoo ajjeefnee kopheen irra dhaabbannaa jaalala rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam yoo beekuu feete yoo ummata Muhammad dhugaa feete mee tana laalladha dubbitan. وإنما إخوتي أبلينك يجتشون بر من سيأتون بعدي ورنا بود فوجرات يا رسول ربي عليه السلام والله جاني كذا ربي تنك كذا جان لو أن أحدهم أصوت كون إنسانيت فلت ilmoo kee dhabuu warra kan kee dhabuu horii kan kee dhabuu fi rasuula rabbi argachuu filadhu jedhani horii isaatii fi waan qabu hunda dhabee fuula kiyya argachuudha hawwaa jedha rasuula rabbi salaam. Ayna anta wa ana min haadha al-umuur eessa jirra obboleeyyan kiyya hagam takka jaalala rasuula rabbiiti qabna. Ulamaa'in garii waan jedhan yoo bakka kanaa kanatti fidaaka abii yaa rasuulallah fidaaka ummi yaa rasuulallah ummatni jettu mee gartee waan rabbi isinirraa sattare hin hawwinaa jedha. Sahaabaa hedduutu rasuula rabbii biratti gartanii milkaahuu dadhabee munaafiqa ta'e osoo gartee mu'ujizaa bishaan harka rasuulaa jidduu yaa'u argu waan rabbiin balaa rabbiin sirraa sattare hin hawwinii jedha. Osoon silaa gaafa sana jiraadhee bari jettee maal lafan dhahin ammaa huu rasuulli rabbi si bira jiran maali gaafa sana maaliin nu bira jiran ergamaan rabbi sallam bisunnatihi wa bidaawatihi wa bitawjihaatihi wa irshaadaatihi wa bikhayri alladhi yadulluna alayhi ma ra'aytu khayran illa dalaltu al-ummata ilayhi wa ma ra'aytu sharran illa haddartu ummati anhu صلى الله عليه وسلم وصلوات ربي وفداه أبي وأمي ما جاء كمان ربي جرين إنسان قافس أجرتين وجه جراتنس أجرتين والله حديث سانتين وجه جراتن كجيل من وكان وجه جراتن إمام ما إنسان قال ربي تنو كجيل شيء وجه جراتن انظر إلى إمام مالك إمام دار الهجرة رحمه الله ورضي عنه وقولوا في حديث قرايسو uffata gartee uffatee mataa gartanii filatee ija isaa kuullatee shittoo gartee dibatee dhufee gartanii majlisa darsii irra taa'aa jira. Maal imaam maaliif akkanatti gartanii babbareedda jennaan In alaa tarawna inni ujaalisu rasuulallah. Ani ergamaa Rabbii bira taa'utti hin jiraan garre jedhaniin. Akka inni dubbiin sun isarraa dhugaa guyyaa tokko gartee qajjibboon huccuu jalaan seentee Madiinaa qajjibboo jira gaafa sani lafa barahaati. Qajjibboon seentee bakka 16 ciniintee nan gaggabee lafa dhahe. Dafqirraa bu'ee dafqirraa bu'ee imaamni maal ta'e ni dhukkubsataa sheeyni jettee darasoonni akka malee irraa rifattee hadiisa rasuulaa qaraayisuu jira osoon dubbatin bakka 16 ciniintee ka tokkittiin isiitu nama marachitu beeku. Hoggunni gaggabee lafa dhahe qajjibboon keessaa kaatee utaaltee imaama gartee dawaa itti tumanii waa hunda godhaniifi jechuu akkasi gartee booda maan himin jennaan rasuula rabbiitii wajji ta'aatii waa biraa himadhaa ije. Allahu akbar. Idan obboleeyyan kiyya insha Allah khayrii gurguddoon rabbi warra walitti deebi'u rabbi nu haa godhu jaalala rasuulaalee rabbi nu haa kennu. Wasalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.